keessan fayyaa kooti. Har'a waa'ee iskeelota muuziqaa waloo jiraan ilaalla. Akkuma wal abdachiifne iskeelonni muuziqaa sadan keromaatikii abbaa sagalee 12, diyaatoonikii abbaa sagalee 7, peentaatoonikii abbaa sagalee 5. Abbaa sagalee 5 inni jedhamu kun isa biyya keenya keessatti bal'inaan haasa'amu yookiis immoo taphatamee biyyi keenya caalmaadhaan hordofaa jirtudha jechuudha. Keromaatik iskeeliin abbaa sagalee 12ti. Sagalee 12 sun kan taphataman immoo kiiboordii tokkorra oktaavii tokko qabatanii kan jiran, oktaavii tokkorra kan jiranii gurraachaaf adiisaa walumaa wal jira yookiis immoo shaapii filaatiisaa fi naachuraaliisaa wal jira iddoo tokkotti kan taphatamu. Keromaatikiin kun immoo foormulaa ani isin agarsiise kanaan taphachuu ni dandeessu jechuudha. Hundi isaayyuu immoo semitoon ta'ee kan itti fufaa adeemu yookiis immoo sakkii warri tokkorra kan jiranii keeyii walitti aananii gurraachaaf adiisaa adii ta'ee walakkaa walirraa fagaatu jechuudha. Hundi isaa semitoonii kan ta'e jechaadha. Diyaatoonikiin iddoo gurguddaa lamatti qoodama. Innis immoo diyaatoonik maajarii fi diyaatoonik maayineriidha. Maajariin iddoo lamatti qoodama inni yookiin isaayyuu innis immoo shaarpii filaatudha. Shaarpii isa hojjechuudhaaf immoo isa shanaffaarra jiru fudhannee isa torbaffaarra jiru immoo shaarpii gochaa deemna jira. Kana jechuun dhumarratti hundi isaa gara shaarpii ta'ee deemuutu dhufu. Diyaatoonikii maajarii kan shaarpii isaa kunoo warra nama si agarsiisu kana. Foormulaa kanaan fayyadamtanii tartiiba isaatiin hojjechaa deemuun dandeessu jechuudha. Filaatii hojjechuudhaaf sagalee arfaffaarra jiru fudhannee arfaffaa marra jiru filaatii godha. Filaatii fi shaarpiin immoo maal akka ta'e yeroo darbe waloo jira ilaalleerra. Foormulaa sana amma isin agarsiisu taanee jiruudhaan argitu. Shaarpiin isaa foormulaadhaan amma isiniif kaa'ee kanarratti hundootanii hojjechuu dandeessu jechuudha.